Dhufe baatiin barakaa yaa ji'a Ramadaanaa, gammachuudhaan simanne gaddumaan adda baana. Baatii Rabbiin ergamaa isaatti buuse Qur'aanaa. Rabbi nu haa taasisu. Kheyrii nu dalayne Ramadaana kana keessaa fi Ramadaana durallee Rabbi nurraa haa jaalatu. Dalagaan dalagaa Rabbi jaalate. Yoo Rabbi waan namni jedhuu fi waan namni dalagu hin jaalatin, khasaaraa guddaadha. Dalagaan namaa ka irraa qeebalamtu akka Rabbi nutti himetti, Qur'aanaan nutti haasawetti, innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Namni ani dalagaa isaa ta jechaatiif ta gochaallee xiqqoo fi guddoollee ani irraa qeebalu nama na sodaatuu jedha Rabbi. Yoo sodaan Rabbiin jiraatin, dalagaan namaa bilaasha taate. Dalagaan namaa qeebalamuuf sodaan Rabbii murteessaadha. Sodaan Rabbii jiraachuun dirqama. Idan sodaa Rabbi, Rabbi nu haa kennu, sodaa ofii Rabbi nu haa kennu. Fi sirri wal alaaniya, yeroo addaallee, yeroo nama biraallee, yeroo namni nun agarrellee, yeroo namni nu argullee. Yoo nama biratti Rabbiin sodaannee, sodaa Rabbii agarsiifnee, Rabbi nama biraa yoo deemne, sodaan Rabbii nurraa mul'atin, wanni nu haasoynuu fi wanni nu dalaynu faallaa waan yeroo nama biraa yoo ka ta'u taate, khasaaraa guddaa. Kanaaf Rabbiin addatti illee, nama biratti illee, halkanitti illee, guyyatti illee eeggachuun dirqama. Ji'a Ramadaanaa keessa qofaa miti jiini Rabbiin sodaata. Ji'a Ramadaanaa keessa bichaa miti jiini yeroo namni bakka kheyriitti walitti qabamu. Jiini martuu ji'a Rabbii kennaati. Khusuusiyyatan jiini Ramadaanaa illee ji'oota biroo haa caalu malee, fadlii ji'oota biroorra haa qabaatu malee, Rabbiin akkuma ji'a Ramadaanaa keessa gabbaramuu haqa godhatu, sodaatamuu haqa godhatu, baatiiwwan biroo keessa illee Rabbi sodaatamuu haqa godhatu. Akkasuma eeggatamuu haqa godhata Rabbiin kenna subhaana. Waan na ajaa'ibe, markaza kana hedduu dhudhufaa, jala kanallee ta'a, gizee garii gubbaa kanallee olin baha. Hedduu namni an as keessatti arguu shamarre dubartoota. Kuni tawfiiqa Rabbii kennaati. Rabbi nama asitti walitti qabamu isin godhee as keessa isin teessisuun tawfiiqa Rabbii kennaati. Diinaan kuni ibtidaa'an Khadiijarraa kaasee namni diina kana utubee, diin kana bira dhaabbatee, qabeennaan bira dhaabbatee, yaadaan bira dhaabbateetiin hin jedhe dubartii. Humnaan bira dhaabbateetiin hin jedhe dubartii. Gaheen dubartii diinal islaam keessatti gahee guddaa. Khadiijaan nabii kenna alayhi salaatu wasalaam awwala bi'isaa rasuulaa qanii rasuula Rabbii ergaman, awwalu mu'minatin aamanat birrasuuli sallallahu alayhi wasallam. Namni jalqaba rasuulatti amanee, "Ana ma'aka yaa rasuulallah, ana si waliin jira, waan rakkatte keessatti, waan mudatte mara keessatti natu si waliin jira," jetteen rasuulaan. Isiin rasuulaa waliin dhaabattee diin Rabbii Yaa Rabbi, ustaaza, sagaleen keessan badee jira. Tasbeellaa maal jechuu, wallaahi shabakaan kun maal akka mataa fi hin qabne taasise. Mee gadi bu'aa beekaa yoo sagaleen kee isinitti dhagamaa jiraate. Obsitu, maayikii qabadhu. Yaa Allah. Jannataati, mana jannata keessa argachuu miti, ati warra jannataati namni duniyaa kana keessatti isaan jedhame, yaa bushraa la, yaa hanii Allah, yaa gammachuu isaa, yaa dasii isaa, osoo akkas namaan ka jedhamu ta'e. Idan gaheen dubartii diinaa keessatti, wannan jechuu barbaade, gaheen dubartii diinal islaam keessatti gahee guddaa, gahee jajjaba, gahee wanni tokko ittiin madaala. Rabbiin jaa'a min rabbiha salaam sanbichaa miti, nageenyi Rabbi irra isii dhufe. Khadiija Rabbiin salaama isirratti qare. Wahiya zaahibaa ala al-ardi, osoo isiin lafa kanarra deemtu, osoo isiin godaantee ganda duniyaan deemin, lafa kanarratti, dachii kanarratti Dubartiin bara awwalu shahiidatin fil islaam, namni jalqaba karaa rabbii keessa wareegamillee dubarti. Sumayyaa haadha Ammaar, sabran yaa ala Yaasir, ka rasuulli rabbii jedhan san, fa inna mawcidakumul janna. Sabbaraa, obsaa, waan isin mudate, rakkoo argaa jirtan, ka kuffaara Qureesha argaa jirtan, sabbaraa. Bakki isin qubattan, wanni isin baallamamtan jannata kiyya rabbi jedheen. Warra Yaasir, abbaa, haadha, ilma isaanii Yaasiriin hedduu dararaman awwala islaamummaa keessatti. Diinaan kun wallaahi ka hadha akkatti nuti kallattii adda addaatiin tiknooloojiin babal'atee barataa jirru kun, markazni da'waa ijaaramee keessatti qara'aa jirru, keessatti da'waa gorsa garagaraa, du'aa'ii garagaraa irraa qoodataa fudhataa jirru kun ifaaji ummata saniiti. Ummata santu diin kana nuun gahe. Osoo diin kana ummanni sun nuun hin gahini, silaa hadha akkatti bareennee bakka kana hin teenyu, akkatti bareennee rabbiin hin kadhannu, akkatti bareennee gorsa kana, da'waa as keessatti dabru kana hin dhageeffannu. Warra markaza kana jaare yoo duuba dhagahu, dubartii jechaa dhagaha, ayaa busharaa laka, wallaahi gammachuu guddaadha. Kana kun waan akkanaa kana jaaran laal, sadaqaa jaariya. Ani asirraa dabranillee, kulliin kennaa dabruu hennan deemna, ani asirraa dabranillee waan akkanaa kana of duubatti dhiisanii deemuun waan guddaa, sadaqaa jaariyaadha, khayraata guddaa dalayte. Rabbi irraa haa jaalatu isii fi warra isii fakkaatu ka markaza kana gadi dhaabee qabanii deemanii, ka amrii duniyaa ofiiti irra markaza kana jaalatanii. Wanni kun khayrii guddaadha, khayrii guddatu irra deemaa jirra. Markazni kun kennaa osoo hin ta'in kiyya jettanii ofitti fudhattanii, kulliin keessan lubbuu teessanii olitti jaalattanii, duniyaa teessanii olitti jaalattanii, iddoon kun iddoo khayriiti jettanii ka bira dhaabbattaniitiin hin jettan, isin kulli waan isinii tahaa, waan isinii tolaa rabbi isinii haa kennu. Kanaaf jabaadha. Khaasatan ji'a ramadaanaa kana keessa rabbi kadhachuun barbaachisaadha. Rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam du'aa'iin namaa soomaan oole hin awwaatamtii jedhe nabiin alayhi salaatu wassalaam. Hayyee, Khadiija harka baasaa argane. Rabbi isa baase izni rabbiitiin osoo hin turre, osoo hin bulle, gammachuu ajaa'ibaa nu kulli rabbi haa dhageessisu. Bakka sani rabbi nu haa baasu, bakka sani rabbi nu haa baasu. Kulliin qalbii ilma namaa harka rabbii kennaa jirti. Warra hidhe san laaffisee bahanii nu kulli rabbi haa dhageessisu. Obboleettii teenna ammaas ta du'aa'ii deeffatte san hajaa isii rabbi haa taa'isu. Waan isii yaaddeetiin hin jette, waan isii rakkisee isii dhibe san idni rabbiitiin rabbiin kenna hin danda'a. Rabbii kenna laaftuu nutti jabaatti malee, rabbi haa taa'isuuf, hajaa isii rabbi walitti haa qabuuf. Ta isitti ulfaatteetiin hin jette, kallattii adda addaatiin waan isiin yaadde isiif rabbitu walitti beeka. Waan isii rakkisee isii dhibee, yoomuma narraa kaati, yoomuma hajaan sun naa taati ta isiin jettee niyyatti san rabbi haa taa'isuuf, rabbi haa taa'isuufi insha Allah. Kulliin keessanuu namni hajaa himachuu ni fedha. Waan isa dhibe, waan isa yaaddeseetiin hin jedhe, namni kulliinuu amri duniyaa keessatti bara Ali ibn Abi Xaalib, duniyaan tuni awwaluhaa anaa wa akhiruhaa fanaa jee. Duniyaan ganda rakkinaati, ganda cinqaati, ganda keessatti ilmi namaa mokkoratu heddummaata, mokkortitu heddummaata. Mokkortii san irratti ammoo sabbaruun, obsuun barbaachisaadha. Namni obseetiin hin jedhee waa kulliyyuu hin injifata waan ta'eef, hajaa teessan, waan isin yaaddaniitiin hin jettan, kulli keessan hajaa keessan rabbi isinii haa baasu. Waan isinitti cinqaa tahee isinitti jabaatee, waliin cinqamtanii, waliin rakkattanii, yaa rabbi yoomuma rabbi na fura, yoomuma rabbi hajaa tiyya san naa taa'isa ga jettan, idni rabbiitiin hajaan teessan ramadaanuma kana keessa rabbi isinii haa taa'isu. Wallaahi ka obboleessi irraa dhukkubu jira, ka obboleettiin irraa dhukkubu, ka irraa ka garii haadhaaf abbaanuu ganda akhiraa deeman, ka abbaan ganda akhiraa deeme tu jira. Warra daara akhiraa jiru, ka isinirraa dabre, islaama shahaadaa irratti deeme kulli araarama osoo rabbi nu haa godhuu fi jannata osoo rabbi nu haa kennuu fi qayoo tana rakkoo keessa jiru, qayoo kana cinqaa keessa jiru, kulli cinqamaa islaamaa cinqaa keessaa rabbi nu haa baasu. Hidhamaa islaamaa ustaaza amma asii du'aa'ii deebisanii fi as keessaa hidhaman san isaaniin hangafee hidhamaa islaamaa kulli hidha keessaa rabbi nu haa baasu. Biyyoota garagaraatitti namni hidhamee halkanii guyyaa hiraaraa jira, rakkataa jira. Hiraara san keessaa, rakkoo san keessaa rabbi nu haa baasu. Waan isin rakkisee isinitti yaada taheetiin hin jedhe ka lubbuu keessanii, ka maatii keessanii, ka obboleessaa obboleettii teessanii, ka fira keessanii, cinqaa kulli cinqaa duniyaa irraa Rabbii kennatu nama baasa, Rabbii kennatu nama fura. Cinqaa duniyaa fi akhiraa illee Rabbi nu haa baasu. Nama ganda duniyaa tana keessatti milkaahee ibaadaa dalagatee diin keessatti jiraatee diinaa kanaaf jiraatee ganda duniyaa tana gadi dhiisu Rabbi nu haa taasisu. Haqiiqatanii qophaa'uu barbaachisa. Rabbi kennatu yoo dubbatu waa'ee kadhaa isaa kanarratti, وقال ربكم ادعوني أستجب لكم, نكددا إسني أوادha Rabbi jedha. Rabbii na kadhadhaa nuun jedhe, kadhaa bichaa nurra kaahe. Rabbi ka awwaatu Rabbii keenya, ka hajaa namaa namaa taa'isu Rabbii keenya, ka kadhannullee Rabbii keenya, ka hajaa keenya maraa taa'isu Rabbii keenya. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Rabbi jedha bara keessi keenya yoo tole, ikhlaasa yoo qabaanne, wallaahi Rabbi yoo atillee adda teettee kadhatte Rabbii masii awwaata. Nama maraanuu na kadhattaa jedheen. Rabbi wanni guddaan niyyaa keessan tolcha, ikhlaasa waan dalaydan san Rabbiif taha, Rabbiif jecha dalaga, waan jettan Rabbiif jecha jedha, Rabbi sii tahuu laaltame. Ajaa'iba Rabbii wanni ikhlaasa. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Rabbi yoo narraa si gaafatan, yaa Nabi Muhammad, Rabbi fagoo jira itti lallabanna moo kaluutti jira itti hasaafanna jedhanii yoo isaan narraa si gaafatan, فإني قريب, ani kaluu isaanitti jiraachuu itti himii jedha Rabbiin kenna. أجيب دعوة الداع إذا دعان, kadhaa nama na kadhatee isaa awwaadha yoo inni na kadhate. Wanni Rabbi nuun jedhe ammoo فليستجيبوا لي, isaan illee naa haa awwaatanii jedha Rabbi, وليؤمنوا بي, natti illee haa amananii, لعلهم يرشدون, akka isaan qajeelchuuf karaa qajeelarra isaan natti illee haa amananii naallee haa awwaatanii. Yoo nu Rabbii awwaan, yoo nu Rabbii kanaa qajeelleetiin hin jenne, Rabbii waan nu kadhanne san mara nu ta'a. Cinqaa nu keessa jiru san keessaa nu baasa. Rabbi nama hedduu cinqamee cinqaa keessaa Rabbi baase. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. نبي الله أيوب nutti lallabate jedha Rabbi. Ani dhibamee dhukkubsatee qaamni isaa kun marti ciccitee raammoon qaama isaa kana keessa yaatee waan ta'u dhabee hoggaa meeqa sabbaree obsee zamana dheeraa Rabbi caafiyaan na jiraachise, zamana dheeraa Rabbi fayyaa naa kennee na tursiise, hadha waan agartii kanaatiif Rabbitti hin iyyadhu, Rabbitti hin lallabadhu jedhee sabbaree ture. Namni kun sabbaree ture. Raammoon suni ibaadaa Rabbii na dhoowwu heddi, onneetti na taruu heddi, ani isiin qaama fixxee gara onneetti achi taruu hedde, hadhata ibaadaa Rabbii san na dhabsiisuu heddi jedhee fakkan Rabbitti lallabatee Rabbii Rabbiin isa awwaate, rakkoo san keessa isa baase. Rabbi hedduu namaattu rakkatee Rabbi rakkoo keessaa baase. فاستجبنا له jedha Rabbi, isaa awwaanne, kadhaa isaa waan eenyu kadhate san isaa awwaanne jedha Rabbiin keenya. Isa bichaa miti, nama cinqame mara akkasumatti awwaannaaf jedha yoo inni nu beekeetiin hin jedhe. نبي الله يونس عليه الصلاة والسلام, وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات. Biyyaan zanni walitti badee Nabiyyallaahi Nuh bahee, Nabiyyallaahi Yunus qanii biyyaa baheetiin hin jedhe nutti lallabatee jedha Rabbi. Dukkanaalee hedduu keessa taa'ee, dukkana bishaan baharaa, dukkana halkanii, dukkana garaa qurxummii keessa taa'ee nutti lallabatee, فاستجبنا له, isa awwaanne jedha Rabbiin keenya. ونادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين, أكان gabbaramaan si malee hin jiru jedhee Rabbitti lallabate. سبحانك إني كنت من الظالمين, yaa Rabbii qulqullinni keeti, ati qulqulloyti, anatu lubbuuti yamiidheetiniin waan hayyama kee malee ganda kiyyaa baheetiniin jedhe Rabbitti lallabatee jennaan Rabbiin keenya isaa awwaale. فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. Isatu dur nama nu beeku jedha Rabbi. Aslii nu beeka, aslii na quba qaba, aslii na waliin jira cinqaa fi rakkoo keessatti illee, saniif isa awwaanne. Osoo inni nama dur natti amanuu dhabee nama na beeku ta'uu dhabe lalabisa fi baxnihi ilaa yawmi yub'athuun haga qiyaamaatti achiiyyuun bahu jedhe garaa kanaaf rabbitti yoo amanneetiin hin jenne namni rabbi wajjiin taheetiin hin jedhe gizee bal'ina namni rabbi waliin jiru gizee cinqaa rabbi isa quba qaba isa yaadata rabbi kanaaf cinqaa keessan rakkoo keessan waan isin cinqe waan isin rakkise idni rabbiitiin hajaa teessan mara rabbi isin baasu waan isinitti yaada tahee waan isinitti dhibdee tahe kulli dhibee dhibdee teessan idni rabbiitiin rabbi isinirraa haa kaasu hajaa teessan waan isin yaaddan ka isin rabbiin qofatti himattan ka namattuun himanne garii baraa namni namuma itti aanuttuun himatu waahiluma moggaa isaatittuun himatu rabbii kanatti male idni rabbiitiin hajaa teessan mara rabbi isin haa baasu waan isin hamiltan khayraata waan khayrii ta'e kulli nama baatee ramadaanaa kana keessa khayrii guddoo booji'u rabbi numarra haa taa'isu nama khayrii guddoo walitti qabatu rabbi numarra haa taa'isu ramadaanni kun deemee dhufe guyyaa meeqa gahe ilaala naannoo guyyaa 13 si'a kana keessa nama rabbi irraa jaalate rabbumatu beeka yeroon dheeraan yeroon guddaan dabre jabaadhaa obsaamadhaa hagattii hafte tana nama hedduu soomaa ka rabbiin kenna khayrii sooma isaa san waa takka rubba saa'imin laysa lahu hazzun illa alju'a wal'atasha ka rabbi jechuuni heddu namni soomu baay'ee ka qooda walii rabbiin biraan arganne yoo beelaa dheebuu tahe male rubba qaa'imin laysa lahu jazaa'un illa sahar namni halkan dhaabatullee hedduu ka qooda wahii sooma keessaan arganne yoo dadhabbii fi gurzaa taate male nama akkasittu jira jee nabiin alayhi salaatu wassalaam warra akkasiitii miti idni rabbiiti warra rabbiin sooma kana irraa jaalate anaaf soomte isaan jedhee guyyaa qiyaamaa jannata rabbi argatuuf baaba rayyaan balbala warra soomanaa warra sooma dhugaan haqaan ikhlaasaan soomeef rabbi qopheessisan warra achi seenu rabbi warra ganda sanirraa baaba sanirraa dhugu rabbi nu haa taa'isu warra araaramni rabbi as keessa dabreef rabbi nu haa taa'isu من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه رسول ربي أكن عليه الصلاة والسلام نما صوم كان صوم نيت نجد إيمانا صوم ربي حال ربي أماناتهن حال أجري في رب ربي شيف صومي رب رته الرغتات إنما صومي ربي معسيا إسا تدبرت وأني دبرت إساف إساف جاء نما معسيا نساء إساء إيفم ربي نهاتايسو Ustaaz Abu Rayyaan baga nagaan dhuftanii ustaazonni keenya warri jala kana jirtan ol bahaa insha Allah hedduu isinitti dheeresse kanaaf rabbi nu haa milkeessu warra milkee rabbi nu haa taa'isu اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة قنا عذاب النار warra du'aa'ii deeffatee ka'anii afaan hin dubbadhee fi ka'anii hin dubbatin illee waan khayrii qabaa rabbi isinii haa kennu rabbi isin haa milkeessu hajaa teessan rabbi isinii haa taa'isu waan isin yaaddan waan isin hamiltan kulli khayraata walitti qabee rabbi numarra haa milkeessu guyyaan hadhaa kuni guyyaa khamiisaati nama guyyaa kana keessa milkaa'e rabbi nu haa taa'isu nama haga hafte baatee ramadaanaa tana ta itti deemaa jiru tana khayrii guddoo keessa booji'ee taqsiira isaa waan dur keessatti gabaabate khayriin dalagatiin amma dalagatee milkaa'e rabbi nu haa taa'isu jabaadhaa baatee ramadaanaa tuni ilaala qanii jalqaba jammarruu ji'a tokko ji'a tokko hin dheerata fakkaata laakiin amma qaaraba zawaan dhumuu gahe waan khayrii akka rabbi keessa nuu murteessu waan khayrii akka rabbi nuu katabu keessa fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim amran min cindinaa innaa kunna mursiliin yoo khayrii rabbi keessa nu haa murteessu imma ramadaanni kuni fursaadha carraadha carraan tuni ربما تتكرر وربما لا تتكرر يوكان الرديبت يوكان الرديبت بيكمو نكلينو ولا تنقبا جرا رمضان كوني آخر رمضان في النات أني ملا إن بيكمو جتشو إما رمضان قبل كان ربي تبيك إن با رمضان كان إنجيسنا إنجيسنو ربي كنا جرتي نحن ملكي الآن بوجو قدوم قودا قدام رمضان كان كيسا وهو ربنا هذا ديرين عمري بركة رزقي ulfinni waa maraa nama ramadaana kana keessa isaa dabroo rabbi nu haa taa'isu hedduu namaa rabbi ol fuudhee gad deebisee ol fuudhee rabbi gad deebisini hedduu ganda baay'ee rabbi ijaaree hedduu namaa rabbi ijaaree diigee ijaaree rabbi nu diigini hedduu namaa kenneefi rabbi irraa fudhate kennee rabbi nurraa hin fudhatini hedduu namaa rabbi qoodeefi dhoowwate idni rabbiitiin qooda ajaa'ibaa rabbi nu haa qoodu qooda milkii qooda iimaanaa qooda sodaa isaa qooda ijaarame Keessaa duubaan khayriidhaan, iimaanaan, ilmiin ijaaramne Rabbi nu haa ijaaru. Insha Allah Ustaaz Abu Rayyaan isaanitti isin dabarsaa agana yoo jedhin gaha. Wa in asabtu fa min Allah wa in akhta'tu fa minni. Fudhanna sodaa Rabbiitiitu waa hundatti nama gahaa jechuudha irraa fudhanna. Kanaaf Rabbi yoo duniyaa barbaaddees yoo barnoota barbaaddees Rabbi waa hunda soduma Rabbii qabaannaa inni argatte jechuudha. Kanaaf kulli keenyaa sodaa isaa Rabbi nu haa kennu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraana isaa keessatti fattaqullaha wa yucallimukum laal isiniin barsiisaa na sodaadhaadha. Hogguu kana jedhu maaliin barnoota Rabbii kanaas argatuu dandeessa? Soduma Rabbiiti. Yoo rizqii barbaadde hoo waman yattaqillaha yajcal lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu laa yaxtasib. Nama na sodaate, nama sodaatiyya qabaate, bakka inni hin eegganne irraa hin isa razaqaa. Wahuma waa xiqqoo isaa sababeetiin akkasi gartee sababaa isaa godhee bakka inni irraa hin eegganne irraa isa razaqa ja Rabbiin. Kanaafuu sodaa isaa Rabbiin waa kennu. Waman yattaqillaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ammallee nama Rabbii isaa sodaate Rabbiin amrii isaa gartee laaftuudha isaaf godhaa. Akkanatti Rabbiin bakka hedduutti dubbatee وفي آية الأخرى وأزلفت الجنة للمتقين laal jannanni Rabbii sun warra gartee isa sodaatuuf qopheeffamtee ja Rabbiin. Mee warra isa sodaatee jannata san argatu Rabbi nu haa taasisu. Ee hongiti wanni nuti barbaannu azaaba Rabbii jalaa najaa baanee jannatuma san argatudha. Wanni asirratti gartee lafaanuuf. Kanaafuu lafaatii teenya Rabbi bilaash nu jalaa hin godhini. Sodaa isaa Rabbi nu haa kennu. والعاقبة للمتقين laal booddeen faarfamtuu taate warra isa sodaatee fi warra na sodaatee fi ja Rabbiin bakka hedduutti dubbate. وأزلفت الجنة للمتقين jannanni sun ammallee nama gartee na sodaateef gartee qopheeffamtee. Akkanatti Rabbiin bakka hedduutti yeroo dubbatu deddeebisee sodaa isaa tana dubbata. Arra gartee gaafa Rabbii keenya sodaannee waan gartee Rabbiin irraa nu dhorga irraa dhorgamnee ta inni itti nu ajaje dalayne, wallaahi kulli wani nuti yaanne galma nu geessi. Kanaafuu sodaa isaa Rabbi nu haa kennu. Innal muttaqiina fi jannaatin wa cuyuun laal warri na sodaate guyyaa boruu jannatoowwanii fi laggoowwan jannataa keessatti tahoodhaa jedha. Bakka hedduutti quraana kana keessatti deddeebisee deddeebisee sodaa kana dubbata Rabbiin. Kanaaf sodaa isaa Rabbi nu haa kennu. Qalbii teenya ta isa sodaattu Rabbi nu haa taasisu. Yeroo namaa wajji jirruus yeroo kophaa jirruus nama Rabbi ofirraa eegu Rabbi nu haa taasisu. Mee ikhlaasa Rabbi nu haa kennu. Waan dubbannu keessatti waan dalaynu keessatti ikhlaasa Rabbitti nu haa godhu. Soomanaas Rabbi nu haa qeebalu. Warra khayrii soomana kana keessa jirtu kulli argate Rabbi nu haa taasisu. Obboleewwan keenya akkuma isin gartee bakka kana walitti qabamtanii khayrii dhaggeeffatuuf gorsa dhaggeeffatuuf iddoo kana tatteessanitti kulli naajaa keessanii Rabbi walitti isiniif haa qabu. Yaadaa muraada kulli keessanii Rabbiin isiniif haa guutu. Namuu yaada garagaraa qaba. Akkuma porofaayilii garagaraa kanatti Rabbiin isin haa milkeessee yaada hunda gartee Rabbiin isin haa baasu. Dhukkubsataa Islaamaatis bakka jirutti Rabbi nu haa fayyisu. Rakkataa Islaamaa bakka jirutti rakkoo Rabbi nu haa baasu. Akkasitti warreen hidhaa keessa jirus Rabbiin gartee gammachuudhaan Rabbicha keessaa Rabbi gataa baasu. Akkasi gartee kheyrii malee hamtuu dhaga'uu Rabbi nurra haa qabu. Gammachuu malee gadda Rabbi nurra haa qabu. Waan kheyrii ta'e hunda Rabbi walitti Rabbi nu haa qabu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أنا هركا كيس اللالوتي سنجرو دعاي والمقبيتين قولوا جرا ربين كل وارس كيس جرتنين يادي فنان والله بكما سي يادو تسني رجي فنان سيف تا دوغومسي أكسر ربي يادخي كل ربي سياباسو خغرتي برنوني سليبوس ربين قومت ربي سياغلچو قرآن غرتي لالني قرأو في حفظي را قرأو سيرتي ربي أتاسسو قومت ربي سياغلچو akkasi fanni hundaa'u Rabbi nu haa barsiisu. Warra gartee eega gartee diin kana as seene miila tokkoon kana alan dhaaban hin dhaabbanne qaama guutuun diin kana keessa as seene keessa jiraatee irratti gartee du'u Rabbi nu haa taasisu. Innamal a'maalu bilkhawaatim. Dalagaan ilma namaa booddeen laala. Booddee teenyas rabbi nu haa tolchu. Akkuma dura nu tolche kana booddees rabbi nu haa tolchu. Dalagaa teenya kullee rabbi nurra haa qeebalu. Rabbiin gartee harkan halkan gartee qadirii qabu sanillee rabbi nu haa qunnamsiisu. Obboleewwan keenya, jajjabaadha. Khayriin as keessatti dalagamtuu ji'a kana keessa dachaadha. Salaanni tokko ka salaattu akka nama salaata 70 salaateetti sii daabama. Sadaqaan amma soomana kana keessa sadaqattu akka gartee sadaqaa ugu 70 sadaqatteetti wahuma takka sadaqatuun akkasitti sii daabamti. Ee, sunnaan ati salaattu bakka fardiin gartee silaa qabdu dhayti. Akkanatti wanni hundinuu wal caalchisee jira. Yeroon kun akkanatti ce'aa jirti. Medheen gadduma yaa rabbi soomanaan itti nu gahi jechaa jira. Arra mee eessa jirra? Duruu jechuu walqixa tokko fuudhuu deema. Umriin teenyaas akkanuma ce'u jirti. Warra guyyaa dabru kana keessa khayrii dabarfatu rabbi nu haa taasisu. Shayxaana jinni insii rabbi nurraa haa qabu. Waan qalbii teenya tana nu dagee of yaadachuu ganda akhiraa san yaadachuurraa nu dagu rabbi nurraa haa qabu. Akkasi khayrii hunda walitti rabbi nu haa qabu. Warra asirratti akka rabbiin irraa jaalatu hojjatee guyyaa boruu gammadu rabbi nu haa taasisu. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربين دلي تيني هند ربنا وعليسو بدي بليسا تيني هند ربين رنواختو. وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب العزة والجلال rabbiin si haa laafisu. Nama agartee ijaan qara'uu yoo miti, حافظ لقرآن الله الكريم rabbi sin haa taasisu. Tokko tokkoon nama guyyaa qiyaamaa يقال لصاحب القرآن يوم القيامة jedhaniin, nama qur'aana rabbii ma'anaaf matnii baratee warra na argiif, sheekummaaf, haajummaaf, ittiin daawaa godhuuf, ittiin kutubaa godhuuf hin baratin, rabbi guyyaa qiyaamaa qaree jedhaan jaan agartanii fooqii jannataa keessa qara'aa ol deemi. فإن منزلتك آخر آيات أنت تقرأ بها. Jannata keessaa bakka itti qubattu bakka suuraan qur'aana achi harkaa dhume warra je'aniin san rabbiin sin haa taa'isu. Ma'anaallee matniillee warra haffazee jedhu rabbi nu haa taa'isu. Sumayyoota abbaalota illee rabbiin tan akka Aishaa rabbi sin haa taa'isu. Nama akka Aishaatti hadiisa guutuu qobatti haffazu rabbi sin haa godhu. Hadiisa 2210 Aishaa hadiisni isiin haffaztee addunyaa irratti gadhiifte bichaan. Akkasuma nama akka Abi Hureyraa rabbiin nu haa godhu. Dhiiratee innallee hadiisa 5774 haffazee agartanii qomatti. Subhaanahu wa ta'ala, sahaabaan rasuulli kuwwan nigdii fi gurgurtaaf bittaan shaagalaman jedhe Abi Hureyraan. Abdurrahmaan bin Sakri sahaabaan jedhamu, ani ammoo diinii kiyya bichaadhaan shaagala jedhe agartanii. Qalqaalama haffazee osoo qalqaa takka bicha addunyaa irratti gadhiise, qalqaalamuullee osoo gadhiisu taachi siraa mormi kiyya murame jedhe. Subhaanahu wa ta'ala, leenca akkasii rabbiin nu haa taa'isu. Tokko tokko muraada keessa rabbi isinii haa ga'u. Rabbi hin beeka ka aafiyaa deeffatte, ka agartee imaa deeffatte, ka risqii deeffatte, ka fayyaan si dhibde, ka hamileen si dhibde. Ee, kullima keessa muraada keessa rabbi isinii haa ga'u. Ee, ka sagalee nutti qabee ka barreessee wallaahi du'aa deeffatte tokko lama kulliin ijoollee keenya agartee durbaa qur'aana deeffatte, izni rabbiitiin qur'aana deeffatte. Rabbi qur'aana kana rabbi nu maraa haa barsiisu. Obboleessi obboleessarraa milkaa'aa. المسلم أخو المسلم jecha masaniifi tokko tokkoon kullii keessanuu muraada warra deeffattellee ka hin deeffatin illee rabbi isin haa milkeessu. Ka fayyaa deeffatte, ka aafiyaa deeffatte, ka agartee abbaa haati kee ganda akiraa godaanan kulli isaanii rabbi itti haa araaramu. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافي واعف عنهم. إيه، نمرت أجمعنا غند بساننا. إيه، kulli isaanii rabbiin haa araaramu. Muraada keessa rabbi isinii haa gahu. Warra qur'aan itti jabaatullee rabbiin haa laafisuu fi obboleettii teena ta qur'aanni ibullee rabbiin qur'aana haa laafisuu fi ma'anaallee matniillee lafziillee ka agartanii ijaan qaraatuumi nama qomaan qara'ee, nama fassaree, nama da'awaa godhee, nama gorsoo ka akka ummu Aishaa, akka Faaximaa rasuula alayhi salaatu wasalaam rabbiin haa taa'isu. Tokko tokko muraada keessa rabbi isinii haa gahu. Jiini kun ji'a khayriitii, du'aa mustajaabaa. Muraada keessa rabbi isinii haa gahu. Khayrii duniyaa kan akira rabbi isinii haa kennu. Yooma rabbiin haa aafi'u. Ee, العلم نور. Rabbiin hidhaan haa baasu. Ulamaa keenya ustaawota warra hidhaa jiru kulli isaanii rabbi hidhaan haa baasu. Beelaa rabbiin haa baasu. Ji'a kana ji'a khayrii rabbiin haa taa'isu. Warra waggaa guutuullee deebu rabbiin haa taa'isu. Ee, du'aayii keessan ka deeffattan, ka dagannillee, ka maqaa dho'inillee, ka sagalee nutti qabe tokkuma tokkoon ta isin yaaddanii mita isin yaadin illee rabbi itti isin haa geessu. Tanuu dagannillee du'aa'iin maqaa dhahaniillee agartanii waan beekuu qabdan laala. Du'aa'iin maqaa dhahanii agartanii waan akkanaa barbaadanii deeffatullee laa ba'asa bi takka rakkooillee hin qabu. Sammallee ati niyyama ay dhuftee taa'uutiin ustaanii tokko yoo da'awaa godhe wallaahi rabbi sii qeeba ni jedhuutuma osoo keessa taa'eeti laal. Ka abbaa agartee sirraa du'e ka sitti jallatan ka si miidhan rakkoo madaamii ka duniyaa ka aakiraa ka ilmaa ka jaarsaa ka jaarti. Rabbi niyyama agartee ati ay dhuftee taa'u bichaatiinuu sii gaalaal. Wala kami misiriin jetti malaayikaan. Yeroo ustaanii tokko obboleessi keenya tokko du'aayii godhu wala kami misiriin teellee haa taatu siin jetti. Kanaaf jazaakumullahu khayran. Ustaazota baay'eetu as jira naan. Qabte taganamallee bitaa laaltee mirga laaltee mallisee harka bade. Tasi'ib rabbi malee nam tokko quba sin qabne nama rakkinnaan mana kana seente. Nama madaamis jabaate nama jiruu sitti ulfaatte. Tasi'ib rabbi malee nam tokko beekuu hin dandeenye tokkoo mana kana dhufte. Quuqaa sitti jiru rakkoo sitti jiru haaliqa qofa beeka. Abbaan furmaataa abbaan dandeettii isa kaan itti cufu isa kaan irraa haadha rabbi sirraa haadha rabbi sirraa haadha obboleessa keenya obboleettii teenya. Kasa'aati kana hudaa itti cufamtee bitaa laalee mirga laalee nuti dhimmi deeffannaa dhimma torshoo daalatiiti malee homaa cinqaa galgala qabrii akkam asirraa deemaa irraa deeffataa wayitu hin jirru alaa kulli haalittu waan jabaate kulli rabbi nu haa laaffisu ikhlaasa rabbi nu haa kennu sodaa fi rabbi nu haa kennu itti deebinaa itti deebinu ramadaana kana rabbi qofatu beeku nuti dhimmi nu yaachisee halkan illee guyyaallee gursaan bulche dhimma torshoo daalatiiti alaa kulli haalittu waan jabaate kulli rabbi nu haa laaffisu ikhlaasa rabbi nu haa kennu sodaa fi rabbi nu haa kennu na argii na dhagahii tana rabbiin qaama qalbii teenya keessaa godhu obboleessa keenya obboleettii teenya kasa'aatii kana ciniinsuu keessa jirti ana rabbi si haa hiiku rabbi si haa hiiku rabbi hin danda'a rabbi si haa hiiku ka fayyaa dhibe fayyaa taama rabbi si haa kennu ka haati isa dhibamtu kaatuu dhibamu nama rakkinnaan mana kana seente waa jabnaan atillee bootaan tun bootaa hafuura itti baafatan jettee harka baafta haa ta'uuti garuu walofaana nama tokko je'an wal birumaa maa habnaa ta'e dubbii udubee wal keessaallee waa xiqqishu xiqqishuullee nama shan nam afur hafuura barachiisanii mulumatu bakka sa'aatii guddaa waan ta'eef namni wal walii hin aaraastaagan jala kana taa'anii jedhan alaa kulli haalittu waan jabaate kulli rabbi nu haa laaffisu ikhlaasa rabbi nu haa kennu sodaa rabbi nu haa kennu ka fayyaan si dhibde fayyaa taama rabbi si haa kennu ka riskii si dhibde riskii ajaa'ibaa rabbi sitti haa banu hajaa teenna gartee dhokattu mul'attu ka rabbi malee tokko beekuu hin dandeenye rabbiin hajaa namaa baasu hajaa teenna rabbi nu haa baasu ikhlaasa rabbi nu haa kennu sodaa fi rabbi nu haa kennu na argii na dhagahii tana rabbiin qaama qalbii teenya keessaa fuudhu nama yoo addallee jiraate nama keessallee jiraate rabbii kana sodaatu rabbi nu haa taasisu dilii teenya ta harkaaniin yeebii ta ijaaniin illee rabbi nu haa taru maasii teenya rabbi nu haa dhiisu maasii teenya rabbi nu haa dhiisu ka fayyaan si dhibde fayyaa taama rabbi si haa kennu ka ilmi ejjamtu ilmi akka baharaa rabbi si haa obaasu ilmi akka baharaa rabbi si haa obaasu nama qur'aanni na jabaatu yoom akka intala namaa yoom akka ilma namaa ol bahee qaraa jedha istaanni gargariin fa'a hadhallee bakkuma karaa san karaata borullee bakkuma san karaata jedhanii hamilees ta'an abboo rabbiin qoma namaa banu qomatee rabbi si haa banu ilmi akka baharaa rabbi si haa obaasu tariskiin si jabaattee haadha tan ta'e diggaluun qalbiin tan ta'e si abdallee rabbi yeroo gabaabduu keessatti yaadaa muraada sii guutee osoo qoreessu waraanu osoo bukuursi ta'e qalbii haadha tan ta'eetiiti rabbi nagaan si agalchuu ka haati dagartee sirraa deemi ka abbaan sirraa deemillee namni martinuu namni madaa hin qabne hin jiru du'aa gartee muslimaa muslimtitti rabbitti nu haa araaramu rakkataa rakkoo nu haa baasu beelahaa beela nu haa baasu dheebotaa dheebuu nu haa baasu daaraa daara nu haa baasu biyya teenya biyya nagaa rabbi nu haa godhu ملك حقا رب وعذاب فديني في دينك جيتنا طل رب وعذاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقوال الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Argamtu jam'aan takka tagara khayriititti wal waamtu ta eegasii gartanii gara waan badii irraa wal dhooggitu ta khayriitti wal waamtu isinirraa haa taatu haa argamtu jechuu rabbi dubbate. Kanaaf insha Allahu ta badii irraa wal dhoorgituu fi ta akkasuma ammallee khayriitti wal ajajju haa argamtu jechuu rabbi qur'aanaan dubbate. Isiisan haga rabbiin isinii laaffiseen ustaazonni bakka kana jirtanis waan rabbi isinii laaffise irraa wal yaadachiisuun obboleeyyan keenya yaadachiisuun ni'imaa guddaadha. Rabbiin barakaa isinii haa godhu isiniin jedha. Kanaaf insha Allahu waqtiin waqtii insha Allah salaataati akka Itoophiyaatitti waan ta'eef isin biyya keessanii salaatuu dandeettanii gariin ammoo salaatee waqtii isaa naannoo sa'a muraasni darbuu danda'a gariin amma salaata keessa jiraachuu danda'a. Insha Allah.